harka fuunee Oromoo akkam jirtan nagaa fayyaadha. Arra antakkaa viidiyoolee waraabeen beeku har'ammoo wanta kaatu laayina kanarra na fidee viidiyoo waraabuudhaaf wanni na kakaase yoo jiraates arraan tana gara laafina malee mootummaan abbaa irreedha. Nama keenya nama 300 ol waan fixaniif jecha jechuudha. Kanaafuu Oromoo bakka jirtanitti keessaahuu mana gaazaa maddiyaa gaazaa irratti Oromoon tarkaanfii fudhachuu qabdi. Ammallee aambottis nama fixaa jiran nama keenya fixuun hin dhaabbatu. Kanaafuu Oromoon bakkuma jirtu hundaa'u gurmooytee keessaahuu buufata gaazaa maddiyaa jechuudha. Maddiyaan Oromiyaa keessa jiru hundinuu gubachuu qaba. Tan lammadaa Oromoon dhiigaan baasan jette Oromoon. Guyyuu wanni Oromoon boochuuf hin jiru. Oromoonis boochisuu wallaalte moo maali nuti boochisuu beeknu? Kanaafuu qabeenya abbaa irreedhaa qabeenya ilmaan Tigraay kataan irrattis tarkaanfii fudhatamuun waan ana ja'amuu qabu waan dirree baamee dubbatamuu qabu jechuudha. Ammallee kan biraatis kadu'ees Oromoodha. Oromoonis ajjeesuu qabdi. Maaliif kophaa duuti? Saniifuu ollaa keenya ka jiran ilmaan Tigraay kanarraa eegaluu qabdi. Maaddiyaan jiru hundinuu gubachuu qaba. Maaddiyaan Oromiyaa keessa jiru jaalattanis jibbatanis ummanniin arraan tana Aamboon kana dhaammachaa jirti. Ummanni Aamboodhaa dhumaa jiran. Saniifuu Oromoo gamanaa fi gamanaan wal dhageyaadha. Wanni biraata qabnu takka hin jiru. Dhaaba qabaannee dhaabni nu dhaabbatee loluun jiru ifiif lolachaa jira moo kam? Kanaafuu karaa cufuu bira kuttanii maaddiyaan gubachuu qaba. Maaddiyaaleen Oromiyaa keessa jiru hundinuu kana maaliif gootan yoo kajattan taatan ilmi Oromoon lubbuu isii jiraachisuudhaaf waan kana godhuu qabdi. Lubbuu isiidhaa jiraachisuudhaaf ummanni nurratti wal yaamaa jiran gamanaa nurra wal yaamaa jiran. Egaa arraan tana ka isiin Bishooftuu keessa fixxe odoo nafina Aamboo irratti nama fixaa jirti. Oromoo mee gamaa fi gamana laala hirriiba irraa kaa Oromoo. Arraan tana dhiinni Oromoodhaa akkasitti yaa'e san kalafa yaa'e Oromiyaa keessatti yoo naman sossoosne wanni nama sossoosu hin jiru. Kanumaan isinit dhaammadhaa obboleeyyan galatoomaadha. Garuu dhaamsa kana waliif naa dabarsaa namu nageetti.